Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka mooltan dhaggeeffatoota keenya, tamsaasni BBC jimaata galgalaa eegaleera. Aleellaa gaafa dilbataa magaalaa Naqamteetti raawwateen namni guyyaa har'aa dubbisne ijoollee isaanii lama kutaa ciisichaa isaanii keessatti dhukaasa fagoodhaa dhukaafame jedhaniin ajjeefamuu dubbatan. Mana koo keessatti iddoo ciisicha isaaniitti ijoollee koo dhabe, maal eenyuun akkan gaafadhiisan hin beeku. Ani waan godhus hin beeku, ani garuu egaa Waaqayyo numtii waan barbaade godhu ala waan goonu hin qabnu. Deeggarsi namoomaa xumura torbee kanarraa eegalee naannoo Tigraay keessatti uummataaf raabsamuu akka eegalu mootummaan Itiyoophiyaa himu. Yaa'ii jijjiirama qilleensaa irratti xiyyeeffatee Masriitti gaggeeffamu irratti nama Itiyoophiyaa irraa hirmaatanis dubbisneerra. Oduuf odeeffannoo biroos qabnaa, Hirphaa Gammachuu isiniifan dhiyeessa. Amma xumuraatti nu hordofaa. Deeggarsi namoomaa xumura torbee kanarraa eegalee naannoo Tigraay keessatti uummataaf raabsamuu akka eegalu mootummaan Itiyoophiyaa beeksise. Gorsaan dhimma nageenyaa biyyaalessaa ministeera muummee Ambaasaadder Reediwaan Hussein naannoo Tigraay harki 70 to'annoo raayyaa ittisa biyyaa harka jira jedhan. Hiikaa fi tasaa bal'isee isinitti himama. Waliigaltee dhukaasa dhaabuu Piriitooriyaa hordofee mootummaan Itoophiyaa uummata Tigraay miliyoonaan lakkaa'amu kan beela fi dhibee hedduuf saaxilameef gargaarsa namoomaa dhiyeessuuf waliigaleera. Waraana waggaa 2f gaggeeffameen uummatni miliyoonaan lakkaa'amu naannicha keessatti hanqina nyaataa, qorichaa fi dhiyeessii barbaachisoo biraa hatattamaan barbaada. Dhaabbati fayyaa addunyaa waliigalteen dhukaasa dhaabuu mootummaa federaalaa fi humnoota Tigraay gidduutti mallattaa'us ammallee gargaarsi midhaan nyaataa fi qorichaa gara naannoo Tigraay seenaa hin jiru jechuun komachuu hordofuun ibsi mootummaa kun kan dhaga'ame. Ambaasaadder Reedwaan Hussein gargaarsi danqaa hin qabne akkuma waliigaltee keenyan gara Tigraay ni gala jechuu waajjirri hajaa alaa Ameerikaa gabaaseera. Marsaan lammataa marii nagaa mootummaa Itoophiyaa fi qondaalota TPLF gidduutti magaalaa guddoo Naayiroobii Keeniyaatti gaggeeffamaa ture jimaata kana xumurama jedhamee eegama. Waliigaltee Piriitooriyaan dhimmoota qaamoleen lamaan irratti wal ta'an keessaa isaan ijoon deeggarsa namoomaa uummata waraanaan miidhameef dhiyeessuu fi adeemsa hidhannoo hiikkachiisuu TPLF'ti. Daayirektarri olaanaa dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Teedros Adaanom akkuma waliigalteen nagaa buusuuf mallattaa'een bariituu isaa midhaan nyaataa fi qorichaa gara Tigraay seenuu ni eegala jedheen eegaa ture. Kun hanga yoonaa taa'aa hin jiru jedhan. Ambaasaadder Reedwaan Tiwiitara isaanii gubbaatti yaada maxxansaniin naannoo Tigraay keessa harki 70 humna raayyaa ittisaa harka jiraachuu ibsaniiru. Naannolee humnoota mootummaa jala jiran keessatti deeggarsi namoomaa fi qorichaa uummata qaqqabaa jira jedhan. Naannolee harkaa raayyaa ittisa biyyaa jala jiran dabalatee yeroo ammaa kana Tigraay keessa yeroo kamuu caalaa deeggarsi dhiyaachaa jira jedhan Ambaasaadder Reedwaan. Yaa'iin jijjiirama qilleensaa irratti xiyyeeffate COP27 Masrii magaalaa Sharm el-Sheekitti gaggeeffamaa jira. Hojiilee haala qilleensaa ilaallatan hojjechuun ergama isaa kan ta'e ministeerri pilaanii fi misoomaatti itti gaafatamaa sabquunnamtii kataan obbo Tasfaayee Abaataa yaa'ii kanarratti kanneen hirmaachaa jiran keessaati. Yaa'iin COP27 biyyoonni guddachaa jiran waliigaltee Paarisitti irra ga'ame hojiitti akka hiikamu yaalii gochaa jiru jechuun BBCtti himan. ፓሪስ ላይ የተፈረመው ስምምነት ተፈጻሚ እንዲሆን ከማድረግ አንጻር የተለያዩ ጥረቶችን እየተደረጉ ነው እስካሁንም ድረስ። Waliigalteen Paarisitti mallattaa'e hojiirra akka oolu gochuu fi yaaliiwwan akka akkaa haga ammaa taasifamaa jiru. Kutannoon biyyootaa garuu hagas mara ol ka'ee hin mul'atu. Kanaafuu biyyoonni Afrikaa fi kan guddachaa jiran kaanis waliin ta'anii yaalii garaagaraa taasisaa jiru. Haa ta'u malee qaama gama sanaan jiru irraa wanti abdii namaa kennu mul'achaa hin jiru. Keessattuu dhimma dandamannaa irratti ammallee qarqaarsi taasifamuu akka qabu yaalamaa jira. Piroopoozaalonnii fi yaadni furmaataa biyyoota kanarraa dhiyaachaa jira. Biyyoonni guddatan gama mitigeeshin jechuunis gara fuula duraatti faalama qilleensaa qaqqabsiisan fooyyeessuu fi isarratti deeggarsa gochuu irratti fedhii qaban agarsiisaa jiru. Haa ta'u malee faalama qilleensaa haga ammaa mudateen rakkoolee mudatan qolachuurra akkasumas hojiilee misoomaa kana dandamachuuf dandeessan irratti gaaffii gama biyyoota guddachaa jiraniin dhiyaachaa jiru deebisuu irratti fedhiin qaban. Waliigaltee jijjiirama qilleensaa Paaris irratti akka yaadannutti biyyoota jijjiirama qilleensaan hubamaniif $100 biliyoona kennuuf waadaan seenamee ture. Kun garuu hojiirra odoo hin ooliin hafeera. Jijjiirama qilleensaa addunyaarraa mul'achaa jiru kanaan Itiyoophiyaan gatii akkamii baasaa jirti? Rakkoo akkamiitu ishee mudachaa jira jennees gaafanne obbo Tasfaayee. ኢትዮጵያ ከፍተኛ ዋጋ እየከፈለች Itiyoophiyaan gama kanaan gatii hedduu baasaa jirti. Kanaanis qaamoleen bishaanii dura turan gogaa jiru. Kana malees qilleensi jijjiiramuun gama fayyaatiin illee rakkoo qaqqabsiisaa jira. Naannolee Somaalee fi Oromiyaa kutaalee biyyattii gama kibba lixaa fi kibba jiran keessa hongee bara dabre keessa mudateen yoo xiqqaate uummanni miiliyoona 8 ol ta'an rakkoo nyaataaf saaxilamaniiru. Akkuma beeknutti naannoon sun qabeenya beelladootaan haalaan kan beekamudha. Hongee kanaan qofa beelladoonni miiliyoona 2.2 ta'an dhabamaniiru. Gogiinsi kun akkuma kanaan itti fufa yoo ta'e, horiin miiliyoonotaan lakkaa'aman balaarra jiraachuu ragaaleen ni mul'isu. Akkuma yaadannuun, Itoophiyaa keessa gogiinsi marroo waggoota 10 fi isaan ol ta'een mudataa ture. Amma garuu waggoota 5n, inumaawuu waggoota sadii sadiin balaan hongee mudachaa jira. Saffisni hongeen biyyattii keessatti mudatu akkaan dabaleera. Kun ammoo kallattiidhaan jijjiirama haala qilleensaa wajjin kan wal qabatudha. አየር ንብረት ለውጥ ጋር የሚያያዝ። Amma immoo oduun gaggabaabsee isinitti hima. Pirezidantiin Ameerikaa Joo Baayidenii fi gita isaanii kan Chaayinaa Shi Jinping wajjiniin erga aangoo qabatanii as yeroo jalqabaatiif qaamaan wal arguuf jiru. Marii isaanii irratti dhimmi Taayiwaan ajandaa ijoo akka ta'utu eegamama. Afgaanistaan kan bulchaa jiru mootummaan Taalibaan dubartoonni paarkiiwwan magaalaa Kaabul keessa jiran hundarraa dhorke. Dubbi himaan ministeera naamusa badaa fi gaarii biyyattii hojii gaggeessitoonni dubartoonni paarkiiwwan akka hin seenne ajajuu BBCtti himeera. Yuukireen waraana dhaabuudhaaf jecha Raashiyaa wajjiniin mariidhaaf akka hin teenye abbaan alangaa olaanaan biyyattii himan. Andreas Koosteen Raashiyaan waraana eegalteef itti gaafatamuu qabdee jedhanii jiru. Xumura torbee darbee hidhattoonni magaalaa Naqamtee seenuun aleellaa banuu hordofee humnoota mootummaa wajjiniin walitti dhukaasaa turan. Eegasii booda hidhattoonni magaalaa keessaa ba'an. Kana gidduutti garuu qabeenyi manca'uu fi lammiileen nagaallee miidhamuu gabaafamaa ture. Aleellaa gaafa dilbatan namni guyyaa har'aas dubbisne ijoollee isaanii lama kutaa ciisichaa isaanii keessatti dhukaasa fagoodhaa dhukaafame jedhaniin ajjeefamuudha dubbatu. Abbaan ijoollee shanii obbo Alamaayyoo Taaffasa dargaggoo Iyyoob jedhamuu fi shamarree ganna 16 Feeneet ta'uu ibsaniiru. Ajjechaa kanaaf humnoota. Ganama kaanee jersii deemuuf jennee kaanee uffannee qophaa'aa ture. Namoonni inni baqqatee inni baqqanii inni sodaannee keenya. Achi booda noo ijoolleenii fi anis saaloniitu teenyu, mucaan inni hangafaa Iyyoob Alamaayyoo kutaa isaa ta'ee jira. Ammatu takka turtee mucaan isheen immoo isheen lammataa immoo isheen Feenet Alamaayyoo jedhamtu immoo bukkee isaatitti. Utuun ture nu agarree, mucaa ishee xinnoo ishee eegoo keenya ishee dhumaa tokkotu lixee waa tokko sagalee isaa nu dhageenye. Ijoollee mucaan argitee iyyite. Dhiigee ilaallu, mucaan isheen durbaa isheen Feeneti isheen bakka horri ni dhumne, bakka numeeraaf isheedhaa fi lammataa isaa hangafaaf immoo yoo immoo dhibeen jira, lubbuu xiqqoo kee jira, anuma irratti aa jedhetti baratan immoo. Achiin bakka haati dhuftee fiiddee oddolli waan itti wallaaltee bakka isheenoo bakka nama nu qaqqabuun namne gabaantoo tokko waa tokko lama din jedhanii gamarraa achi as tokkos malee waa tokkos hin jiru. Intireerra ta'anii gamoorra ta'anii waan isaa guddaadha. Kiiloomeetirii gara 500 ta'a. Ahaa, meetira 500. 500 ta'uu laata. Tole, manni keessan daandii qarqaraa? Daandii qarqara kun taanee tabbarra jira. Fagoo irratti argama. Morma irratti ni mul'ata. Tabbuma irratti manni keenya bilookeetiidha. Bilookeetii bitee bakka ijoollee lamaan isaanii goddeeffatanii isaanitti. Mastaawutiin cabeeraa, qawweedha moo rasaasa biraatti moo maali? Mastaawutiin karaa kamu bilookeetii cabe, bilookeetii keessa saarbiidha. Saarbiidhumaan dhufeedha dalga. Amma haatiileen jiru giddii koo dhufanii bakka waa iddoo fuudhan dhabanii, bakka waa fuudhan dhabanii, bakka waa ijaa biyya bakka nama fayyadu as ijoollee du'aan argine bakka. Kanneen kana godhan ee'uudha. Maali, qaama mootummaa malee inni jira achi namni tokko hin jiru. Intireerratti kan qammadatanii kan jiran mootummaa malee gargar adda kan jiran. Gaafa hidhattoonni seenan sana humnooti mootummaa fagoodhaa meeshaa hidhatanii fagoo dhaabatanii turanii? Qammadatanii gubbaa fooqirra jiru qammadatanii. Naannoo keenya waa tokko illee hin jiru, waan sabbinis hin jiru, namni tokko nagaaraa bakka namni manuma keessatti namne bakki kan jiru hin jiru. Bakka warri dhimmatan iyyuu gadi jedhanii fooqanii mana dhibanii dhufanii nagaa gaara ijoolleen jiru. Eegasii warri mootummaa dhufanii isin gaafataniiru, amma akkasin jettanii isaantu ijoollee ajjeesettan? Namni tokko dhufee nu gaafata. gaafanne, qaama nu gaafate hin qabne, namni gaafate nu gaafate hin jiru. Mee waa'ee ijoollee keessan nutti maamee, kan jalqabaas, kan Iyyoobis, kan mucaa dubaraa sanas, waa'ee isaanii namni baruu barbaada. Iyyoobi mucaa waa tokko hin beeku, waa tokko nama jedhee hin beeku, mana isaati ba'ee waldaa, mana isaati ba'ee barumsa isaa fixeera, digirii lammaffaa qaba. Waldaa malee waa tokko hin beeku mucaan kun. Barana deema ture iyyuu hundaa akka carraa biyya alaa carraa argatee iddoo tokkos hin deemu mucaan kun, manaas hin deemu, manuma isaa taa'ee bakka jireenya intini taa'ee intini jira malee waa tokko hin beeku mucaan kun. Finfinneen kun immoo baay'ee mucaa nama gaddisiistuu, mucaa mana barumsaatti beekamtuu, manattis beekamtuu, waldaattis beekamtuu, mucaa nama amalli isaanii ijoollee gaarii nu jala fudhatanii egaa maal gochuun irra jira. Isheen barana kutaa saddeeti kutaa sagali dabartee, isheen qabxii olaanaan dabartee jiru. Mana koo keessatti iddoo ciisicha isaaniitti ijoollee godhame, maal eenyuun akka hin gaafadhisan hin beeku. Ani waan godhus hin beeku, ani garuu egaa Waaqayyoon waan barbaade godhu, ala waan goonu hin qabnu. Hospitaala yuun geessin erga rukutaman booda? Ergi isaan du'an achitti kafannee, achitti saaxilii keessa keenya dheeffannee fannee galle. Manumatti du'anii isaan hospitaala yuun geenye? Ani hin agarreen jedhame, du'a isaanii arge jechuudha. Meeshaa akkamiiti, tarii hubannoo isaa qabdu? Meeshaa guddaadha. Meeshaa bireenii yookaan intiraa ta'a, wanti isaa meeshaa guddaadha. Isaanii rukutee amma girgiddaa kee ba'eera wanti isaa. Ammayyuu ittaanaatu abbaa ijoollee obbo Alamaayyoo Taaffasaa dubbise. Himannaa humnoota mootummaa irratti ka'e kanarratti BBC'n aangawoota magaalaa Naqamtee fi kan Oromiyaa irraa odeeffachuudhaaf yaaliin taasise hin milkoofne. Aleellaa qilleensa irraa tibbana raawwataa jira jedhaneen lammiileen nagaa miidhamuu jiraattonni BBC'tti himuun isaanii ni yaadatama. Waancaa addunyaa Kuwaataaritti gaggeeffamu Sadaasa 20 bara 2022 eegaluudhaaf jira. Odeeffannoo ispoortii tapha Pirimeer Liigii eegamanii fi odeeffannoowwan waancaa addunyaan walqabatu Zalaalam Taaddasaatu isinitti hima. Odeeffannoo ispoortii har'aa waancaa addunyaa irraati haa eegallu. Senegaal Sadio Maaneen tapha jalqabaatiif dhaqqabuuf dhaqqabuu dhiisuusaa ammayyuu osoo addan baasiin jirti. Maaneen torban darbe Muunikiif osoo taphatu ture kan miidhame dirree keessaatii bahe. Oduu gaariin jiru, tajaajila baqaqsanii yaaluu akkasan barbaachisnee fi aduu torbanoota 2 fi 3 keessatti akka fayyee biyyasaaf taphachuu danda'udha kan ibsamaa jiru. Gara odeeffannoo biraatti yommuu darbinu, leenjisaan Niwukaastil Edee Hoowi leenjisaa jabaa kan ji'a Onkoloolessaa ta'uun filatamee jira. Niwukaastil sadarkaa sadaffaa qabatee jira gabatee Pirimeer Liigii Ingilizii irraati. Akkasumas Miguel Almiroon taphataa jabaa ji'a darbee ta'uun innis filamee jira. Taphataa kana yeroo darbee Jaak Grealish, taphataan Maanchister Siitii, itti baacee ture. Riyaad Maareziin dirree keessaatii baasuu qabna ture. Sababni isaa akka Almiroomitti waan taphatuuf jedhee gadi buusee ibsuuf yaalee ture. Ergasiitii Almiroom bara kana jechuudha galchi 6 lakkoofsee jira. Jaak Grealish immoo paawundii miiliyoona 100n gara Maanchister Siitii seenee gamsa gaarii argisiisan turre. Erga dubbii kana dubbates galchii tokkitee qofadha kan inni Maanchister Siitiif lakkoofse jechuudha. Odeeffannoo biraatiin, leenjisaan Speen Luis Enriqueen taphattoota filatan waancaa addunyaaf jechuudha beeksisanii jiru. Isaan keessatti taphattoonni Baarseloonaa guddattoota ta'an kan akka Pedri, Gaavii, Aansuu fi Feeraan Toores, akkasumas Erik Gaashiyaa fi taphattoota gameeyyiin immoo kan akka Joordi Albaa, Sergio Busquets hammatamanii jiru. Sergio Ramos bara kana waancaa addunyaaf hin filatamne. Dhumarratti, waancaa addunyaa osoo hin gahin dura taphni xumuraa gaggeeffamu boru eegama. Pirimeer Liigii Ingiliziin Maanchister Siitiin Brentford waliin, Liverpool Southampton, Bournemouth immoo Everton waliin kan taphatan ta'a. Nottingham Forest Crystal Palace, Tottenham Leeds United, West Ham Leicester City, Newcastle Chelsea waliin kan morkatan ta'a jechuudha. Kan biraa Arsenal liigicha dursaa kan jiru Wolves waliin taphata. Manchester United immoo Fulham waliin kan morkatan ta'a. Odeeffannoowwan dabalataa hedduu marsariitii keenya irraa argachuudha dandeessanii. Eeliyaas Mulugeetaa qophicha qopheesseera. Akkasumas Joonatan Muwaangii ogeessa teeknikaa keenya ture. Anis Hirphaa Gammachuu isiniif dhiyeesseen jira. Torban gaarii qabadha. Nagaatti bula.